akkam jirtu dhaggeeffattoota fayyaa eeffiidha fayyaa keessanii mata dureen keenyaa irraa dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin daddarban qabiyyeen keenyaa irraatis tokkoffaa irratti maalumaa dhibeewwan qulqullamtii saalaa lammaffaa irratti gosoota yookiin dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin namatti daddarban hin laallama gosoota isaanii dhukkuboota kam akka ta'an jechuudha. Sadaffaa irratti karaalee dhibeewwan kun nama irraa nama irratti arfaffaa irratti mallattoolee dhibeewwan kun qaama saalaa dabalatee qaamota birootatti agarsiisuu danda'an shanaffaa irratti ittisa dhibee kan akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya ofii keenyas ta'ee hiriyoota keenya akkamitti dhibee kanaan akka hin qabamne ittisuu akka dandeenyu ni ilaala. Jaaffaa irratti xaxaa dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin daddarban namarra geessisuu danda'an isa battalaatis ta'ee yeroo dheeraa booda xaxaawwan kanneen irraa ni ilaallaa jechuudha. Dhumarratti yaala. Yaala yeroo kam mana yaalaa akka deemu kam maal goonee dhukkuba kanarraa fayyuu akka dandeenye kallattumaa maalummaa dhibeewwan qulqullamtii saalaatiitti darbanitti yookaan seenu ta'e dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin daddarban jechuun infeekshinoota nama irraa gara nama tokkootti qulqullamtii saalaatiin daddarbanii jechuudha. Kana jechuun dhibeewwan kun nama qabame tokkorraa nama dhukkubaan hin qabamnetti karaan ittiin darban qulqullamtii saalaatiin jechuudha. Haa ta'uuti malee dhibeewwan kun qulqullamtii saalaatiin nama irraa nama irratti daddarbanis yoo ta'es dhibeewwan kun karaalee birootiinis nama irraa nama birootiin darbuu danda'u jechuudha. Dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin daddarban akka addunyaattis ta'ee akka biyya keenyaattis beekamudha. Dhibeewwan kun durirraas kan kaasee beekamanii fi ammas yeroo dhiyoo kanatti kan beekamaa dhufan. Yeroo baay'ee dhibeewwan kun umrii dargaggootaa irratti ni baa'ata. Sababni isaaniis namoonni umrii dargaggootaa irra jiran kun yeroo baay'ee qulqullamtii saalaatiif si'aawu akkasumas haadha manaa fi abbaa manaa waan hin qabneef yeroo baay'ee carraan isaan umrii kana keessa namoonni jiran qulqullamtii saalaa namoota baay'ee wajjin gochuu waan baa'atuuf kanaaf carraan isaanii dhukkuba kanaan qabamu baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaaf namoota kanatu yeroo baay'ee qabamaa jechuudha. Akka addunyaas ta'ee akka biyyaatti yeroo ammaa kan dhugeellee qulqullamtii saalaatiin daddarban baay'ee tokko saffisaa jiraa jechuudha. Dhibeewwan qulqullamtii saalaatiin nama irraa nama irratti daddarban maal fa'a? Dhibeewwan kun baakteeriyaa ta'uu danda'u, vaayirasii ta'uu danda'u, fangasii ta'uu danda'u akkasumas maxxantoota gara garaa ta'u. Baakteeriyaa keessaa Treponema pallidum kan jedhamu baakteeriyaan kun dhukkuba fanxoo fiduudhaan kan beekamu. Inni biraa Neisseria gonorrhoeae kan jedhamu dhukkuba cuftoo fiduudhaan kan namatti beekamudha. Inni biraa Chlamydia trachomatis kan jedhamu baakteeriyaan kunis dhukkuba qulqullamtii saalaatiin darban namatti fiduudhaan kan beekamudha. Dhukkubni kun Chlamydiaan kun yeroo baay'ee keessattuu warra dubartootaa keessatti yeroo ammaa dhukkuboota qulqullamtii saalaatiin daddarban keessa mallattoo agarsiisuu baachuu danda'a. Garuu balaa yookiin xaxaawwan hedduu namatti fiduu danda'a jechuudha. Gara vaayirasiitti kan deebinu hin jiru lakkoofsi vaayirasoota keessaa warra jalqabarra jiran dhukkubaa irratti HIV Human Immunodeficiency dhukkuba AIDS namatti fiduudhaan kan beekamu. Inni biraa Herpes Simplex Virus kan jedhamu. Innis kunis gosa lama qaba. Gosti tokko gara afaanitti jiru yookiin dhukkuba gara afaanii jirutti akka fiduudhaan kan beekamudha. Inni gosti lammaffaan dhukkuboota gara qulqullamtii saalaatiin walqabatan kan walqabatudha jechuudha. Inni gosti vaayirasiin biraa vaayirasoota tiruu jechuun kan beekamu. Vaayirasoonni tiruu kun gosoota baay'eetu jira. Yeroo biraan ilaalla vaayirasoota tiruu keessaa kan qulqullamtii saalaatiin darba jedhamee kan beekamu vaayirasii gosa baati yookiin vaayiraal hepatitis B wanta jedhamu jechuudha. Isaatti fiduu kan beekamu darbees vaayirasiin gosa caatis ni darba jedhamee kan beekamudha. Inni biraa vaayirasii Human Papilloma Virus kan jedhamudha. Vaayirasiin kun kaanseri fiixee gadaamessaa namatti fida jedhameeti kan beekamudha. Vaayirasiin kunis qulqullamtii saalaatiin nama tokkorraa namatti kan darbudha. Egaa kanaa jechuudha. Kanaafi kanneen birootis vaangasoonni biraatis maxxannoonni biraatis jiraachuu danda'u kanneen jechuudha. Yeroo baay'ee dhukkuba qulqullamtii saalaatiin namatti fida jedhamanii warri jalqabarratti eeramanii jechuudha. Egaa gana jennee karaalee dhukkuboonni qulqullamtii saalaatiin daddarban kun ittiin daddarban hoo maali? Dhukkubni kun qulqullamtii saalaa qofaan darbaa? Gaafni kanaaf deebiin isaa lakki karaaleen biraallee ni jiru. Karaaleen kunniinillee walumaa galatti isinitti himuudhaaf dhibbantaa guddaa dhukkuba kanaaf dhukkubni kun akka daddarbuuf harka guddaa yookaan dhibbantaa guddaa kan taphatu
akkuma maqaa isaa walqunnamtii saalaati. Walqunnamtii saalaa yommuu jennu garuu tokkoffaa walqunnamtii saalaa daangaa hin qabne. Walqunnamtii saalaa daangaa hin qabne yommuu jennu yeroo baay'ee namoota garaagaraa wajji walqunnamtii saalaa gochuu, namoota garaagaraa wajji namni tokko walqunnamtii saalaa yommuu godhu akkuma nama isaa deemuun nama dhukkuba kana qabu wajjin carraa walqunnamuu isaa guddaadha. Akkasumas immoo walqunnamtii daangaa hin qabne osoo hin ta'in illee nama tokkos walqunnamtii saalaa yoo wajjin goone namni tokkichi sun dhukkuba kana qaba taanaan nama sanirraa nama fayyaa sanitti darbuu danda'a jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa walqunnamtii saalaa daangaa hin qabne, tokko lammaffaa walqunnamtii saalaa nama dhukkuba kana qabu wajjin gochuudha jechuudha. Akkuma beekamu yeroo tokko tokko biyya keenyatti beekamuu ta'uu baatus walqunnamtiin saalaa walqunnamtiin karaa garaagaraatiin godhamuu danda'a. Fakkeenyaaf gama teessumaatiin godhamuu danda'a, gama afaaniitiin godhamuu danda'a. Kunillee dhukkuba kanaaf akka saaxilamu yookaan immoo dhukkubni kun akka nutti darbu gochuu danda'a jechuudha. Inni biraa dhiigni nama tokko osoo hin qoratamiin dhukkuba kana qabaachuu dhabuun isaa osoo hin qoratamiin nama hir'ina dhiigaa qabuuf yoo kan kennamu ta'e namni dhiiga kana fudhate sunis carraa dhukkuba kanaan qabamuu qaba jechuudha. Inni biraa meeshaalee qara qaban waliin fayyadamuu yommuu jennu amma nama baay'ee taane yoo meeshaalee qara qaban kana waliin fayyadamna ta'e yeroo kana meeshaalee qara qaban kana keessaa namni tokko dhukkuba kana qaba taanaan yookaan immoo meeshaalee qara qaban kana fayyadama taanaan namni dhukkuba qabu sun yoo fayyadame nullee deebinee dhukkuba meeshaalee kana yommuu fayyadamne yeroo kana dhukkubni sun nutti darbuu danda'a jechuudha. Inni biraa tuttuqqee dhangala'aa qaama namaa dhukkuba kana qabu wajjin qabu goone jechuudha. Yommuu kana jennu dhangala'aa baay'eetu jira. Fakkeenyaaf dhiiga ta'uu danda'a, balaa qaama madaa keessaa bahu ta'uu danda'a. Kanaafuu dhangala'aalee kana wajjin tuttuqqee dhangala'aalee kana wajjin godhamu yeroo baay'ee dhukkuba kanaaf akka isaatti namni nu godha jechuudha. Yommuu kana jedhu asirratti wanti beekuu qabdan yeroo tokko tokko namoonni dhukkuba kana qaban mallattoolee agarsiisuu dhiisuu danda'u. Kanaafuu odoo danda'ama ta'ee dhiigas ta'ee dhangala'aalee biroo kan madaa keessaa bahan odoo gilaabii yookaan immoo wanta garaagaraa harkatti godhatee odoo tuttuquu baannee ni filatama. Isa itti deebina gara fuulduraa. Kanaafuu tuttuqqeen dhangala'aalee garaagaraa wajjin godhamus dhukkuba kanaan akka daddarbu, dhukkubni kun akka daddarbu jechuudha. Inni biraa tuttuqqee qaama fakkeenya keessattuu qaama madaa ta'e, qaama naannoo qaama saalatti argamuu fi yeroo tokko tokko dhungoon illee dabarsuu danda'a jechuudha. Dhukkubbii kana fakkeenyaaf herpesiin bineensonni afaan namaa geessu innillee dhukkuba walqunnamtii saalaa daddarban keessaa tokkodha. Dhungoo daddarbuu danda'a jechuudha dhukkubbii kunis. Inni biraa haala irraa gara daa'imaatti inni kun bakka sadii tokkoon ilaaluu danda'a. Tokkoffaa gadaamisa keessatti haala gara daa'imaatti darbuu danda'a. Yeroo dahumsaa haala gara daa'imaatti darbuu danda'a. Akkasumas yommuu egaa dhalatee booda harma hoosisuudhaan yookaan immoo daa'imti madaa haadhaa waliin tuttuqqii waan guddatu yeroo kanallee gara daa'imaatti darbuu danda'a jechuudha. Walumaa galatti dhukkubni walqunnamtii saalaatiin daddarban kun daddarbiinsi isaa walqunnamtii saalaa qofa miti jechuudha. Mallattoolee dhibee walqunnamtii saalaatiin daddarban. Mallattooleen kun namarraa namarratti gargar ta'uu danda'a. Akkasumas mallattooleen kun nama tokko irratti osoo mallattoolee hin agarsiisin akkasumas immoo mallattoo xiqqaa agarsiisee osoo ofirratti hin beekin darbuu danda'a. Akkasumas immoo mallattooleen xixiqqaan kun dhukkuba biraatiin wal fakkaachaan namni tokko ofirratti hin beekin dhibee kana akka hin taane walqunnamtii saalaatiin daddarba kana jedhee osoo yaadee bira darbuu danda'a jechuudha. Inni biraa gosoota yookiin sababa dhibee kanaatiif sababa wantootti ta'an irratti hundaa'uun mallattooleen kun garaagarummaa qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf mallattoon cooftoo dhufu, mallattoon fantoo dhufu, mallattoon HIV dhufu, uumama paappiloomaa vaayirasii dhufu garaagara ta'uu danda'a jechuudha. Mallattoolee sababoota kanaaf sababni isaa baakteeriyaa yookiin vaayirasii ta'uu danda'a. Mallattooleen isaati sababoota isaa irratti hundaa'a jechuudha. Sababa dhukkubicha saniif wantoota sababa ta'an. Egaa mallattooleen dhukkuboota waliin dhukkuboota dhibeeyyadan daddarbanii dhiiraa fi dubartoota irratti hamma tokko garaagarummaa qabaachuu danda'u. Dhibeewwan tokko dubartoota irratti baay'ee hammaachuu danda'u jechuudha. Yeroo baay'ee dhibeewwan walqunnamtii saalaatiin daddarban kun dubartootatti baay'ee hammaachuu danda'u.
danda'u jechuudha. Haa ta'uuti malee dubartoonni baay'een dhukkuba kanaan qabamanii mallattoo uumaatu agarsiisuu danda'u. Erga xaxaawwan garaagaraa isaan keessatti uumame bu'uun dhibee kana baruu danda'u jechuudha. Kanaaf dhibee xiqqoo irraa mallattoolee xiqqoo fi mallattoolee hamaa ta'e agarsiisuu danda'u jechuudha. Dhibee kanaa warroonni qaban dhibeewwan qunnamtii saalaatti hin darban mallattooleen isaan agarsiisan tokko kan naannoo qunnamtii saalaatti daangeffamu. Ta'uu danda'a. Akkasumas immoo naannoo qaamota qunnamtii saalaatti alatti dhibeewwan garaagaraa waan itti fiduuf mallattoolee sana agarsiisuu danda'a jechuudha. Akka waliigalaatti qunnamtii saalaatti hin darban mallattoolee isaanii naannoo qaama saalaatti agarsiisan maali? Tokkoffaa dhiitaa madaa xiqqoo fi akkasumas immoo madaa dhiitaawwan bishaan kuufatan naannoo qaama saalaatti argamu. Inni biraa yoo fincaan fincaa'u miirri gubaa fi miirri dhukkubbii nutti dhagahu. Akkasumas miirri naannoo qaama saalaa dhiitan akkasumas mudaa muddiin keenya nuyi ta'u jechuudha yeroo qaama saalaa jechuudha. Akkasuma immoo dhangala'aan baratan akkasumas immoo fuulli hamaa qabu qaama saalaa keessaa bahu kunis dhiirarras ta'u durbarras ta'uu danda'a jechuudha. Inni biraa dhukkubbii hin beekamne yeroo baay'ee iddoo isaan beekamne naannoo qaama saalaa nutti dhukkubu akkasumas immoo irra deebi'aan garaa keenya gara jalaatti dhukkubu keessattuu warra dubartootaa keessatti dhukkubbiin kun gara olii deemee gadaamessas nu miidhuu gadaamessas infekshinii uummachuu danda'a infekshinii gadaamessaa fiduu danda'a infekshinii ujummoo gadaamessaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf dubartootatti baay'ee isaanii hammaachuu danda'a gara haga qaama oliitti deemuu danda'a jechuudha. Dhiirotatti akkasumas qaama hanga xixiqqaanitti deemuu danda'a dhibeen kun jechuudha. Egaa mallattoon naannoo qaama saalaatti mul'achuu danda'u inni biraa egaa marsaa laguutirraa adda ta'e hammaanis ta'e yeroo marsaa laguu kan inni fi bifni isaatis fi akkasumas foolii isaatis hamaa ta'e qaama saalaa keessaa dhiiguudha jechuudha. Kunis dubartootaaf ta'uu danda'a. Dhiira keessas aga tokko yeroo baay'ees ta'uu baate darbee dhiirri xiqqaan dhiiguu danda'a jechuudha. Inni biraa nama uffisuu naannoon qaama saalaa nama uffisuu akkasumas dhiitan garaagaraa madaan garaagaraa jiraachuu danda'a. Inni biraa darbees dhiitonni achiisuun dhiinonni sun qaama gara mudaa muddee sanitti qaamni nama dhiitaruu danda'a jechuudha. Inni biraa qaama saalaatiin ala darbee dhukkuboota garaagaraati irratti sababa dhukkuba saniitiin hundaa'uudha. Fakkeenyaaf shifniinni qaama harka irratti nama yaa'uu danda'a. Akkasumas immoo yoo tiruun keenya kan miidhamu ta'e mallattoolee tiruun keenya miidhamu agarsiisa. Kanneen akka dhiita'uu garaachaa qaamni nama bukukuu akkasumas iji keenya gara keellootti jijjiiramuu fi kanneen birootis dhufuu danda'a jechuudha. Vaayirasii turuutiin tiruun keenya erga hubamteen booda jechuudha. Vaayiraal hepatitis B kan jedhamu saniin gosa baasaniin tiruun keenya yoo miidhaan kan irra gahu ta'e mallattoolee tiruun miidhamuu agarsiisuu danda'a jechuudha.